reko nan amana lape ko jeden asbae aki galako gudun fatte ansimbe ka foli dan ijas yondunun fatte ato en yojetan anilata da jeden makaki ya imata me arka shasha goda mile nasimata raga manca ne kamna ardi sami kanarra warega tu kafala me akatanu namarra ragan socho ne kamna ardi sami kanarra warega tu kafala me akatanu namarra guba baye obsine ba a baye dandenye numi jate namiti kanjira narragenye lammi ko gafatiki lammi gafa mararre bagana ga luftani bagaja wal agarre yero she ol tebul tela ko siftu le wagga kandu etu bada male indi jiru wal arga inni qero qabsaye qawwe duwada bate roro da bulu dide kuno arabu abu se jawari ni yubide baradal be yona kana jawar ashabari da barbada ma to kofa baradal mo jawar ke summa ka bajati kuno achita e kofa baradal be yona kana facebook irattu jawari jarana wana matijiru kana salpati nilalina bar ire jarada miti bar e ganda barani akasami la fatika walira fagate il mamme katama tudu buto kitti kabu ware ta gole late odu tenye la kovne wan oromo ragae chabala fev gijira karre sinefi tuda fiero nuka ujira hata udi safira kangara gara ta uyota es malabasa gati duga kafata kafala rabbi gudda tu basa otu warke san sorru of yar kambiyo hane biyadi gunu njeda na kawambu betane la fasarati dua la fasarati diga oromono attumiti akamin biyadi diga malaysia kale mini wan kumara siyasa diku mancasu mbeku biya dikamu ke sai yi bolla karkara kasa ajumma kola male imbe lu karam mina rakina ke sa te ne yu namon dab gara wina kawal dabara si labo ku si ke ka banne amma tu fik su male chik su diku maranne amadi ta fi ke nya iti tu dan gurshine kam bakka bulti dabe yu barame ka bulchine otuma kunis sunis ufata nurajiru kajelum malallamna alo bahu jallini bal balakenya njiru mokasa kutifachan alagafira wone nama arma osi mebaleru tarmana malone karu malgo dare charana warri midia kabuduga kenya awale sababu damazgau adunyanu wallale mallatto dan gungun na koga kenya ga kanne walu mo farka kan mudu bata chuda danne wan adunya ni tijiru mena ne sa ilala ijaru fi jisu fi ga e media ka bu matara yasi chala afon ji ba ba signe kallati undumara atinna ki yu male media sa bata lutis ora chajira isan ke sa ni to ko ke summa gurya guya arra o m n wagga afur fuldura kilesoro miya bilisom suf akuma wada gale dufe kuno omn ni garaf tulluro tale e bajar san urga e dada jer sa dibate ukura dinamo e ukamsa injifate otu masan alalati soda tani gaddu dufe da bate kuno mandarasani giddu bari chuma to akasi ga malgo na reya fira warro fa jesu fe dutti ma gati fi nyogi du kana ba yera ka se jira bare ngada yona kana
kaabinee tokko agarraa nanteenaa isaa bukkifna barana immoo kunooti boolee irratti wal keenyee OMN'iif shubbisna. Barreen gaddaa yoona kana poolisii ofirraa eeguu karaa foddaa dhaabbanna barana kun hin jiru addabaabaayii masqalaatti OMN daawwanna. Lakkisaa jennaan didee diishii OMN hiikuu fotuu baaxii manaarra olii gadi marmaaru warra kufanii jaban warra du'anii badan Waaqayyo lubbuu amaaru. Ammas kana caalaatti akka addunyaatti ba'uuf sagaleen ilma yeessaa waan qabdan gumaachaati OMN jabeessaa aadaa fi duudhaan keenya addunyaatti akka ba'u OMN jabeessuun ga'ee nama hundaa ta'u nutis gaayyaa Oromoo isa kaleessaa caalaa kufuu fi ka'uu keenya ija baay'eetu laala. Bakkalcha mul'atte kana gara ifa guddaatti jijjiiruu kan dandeenyu jalqabnu tokkummaarraa kan darbe tooftaa kan biraan qabnu. Sangaan adiin huuqqannaan sangaan gurraachiin goobu wanti utubaadhaaf caame dagaleedhaaf hin roobu aannan urgeessuu mitiiree faayidaan qoraasumaa yaabbiin eessaan waan ta'u walgeettiin kooraadhuma. Maqaan keenya tokkuma walumatti waamamne madaan keenyas tokkuma walumatti dhaanamne waamaa wal araarfadhaa garaa waliif balladdhaa adaraa waaqaaf lafaa hattuun isaan mattee galti nutu wal biratti hafa. Silas nuti wallaallee argineerras yaajama waatti naqachuun malee korojoon maafatama. Qabeenyuma keenyaan duroomtee isheen abbaa biyyaadha balbala nu eegsifatti nuti immoo waardiyyaadha. Xinnaas yoo ta'e guddaa firas ta'e diinaafi hattuuf kabajni malu kabajan kenninaafi. Dafqa uummataa irratti silmii fi maagaa taate dhiiga dhalootaa jigsaa kan biyya saamaa baate paarlamaas appaartamaas ta'uu qabdu firfirsattee shittooshee mana dhaagaluu qabdi akka hooqqattu cittooshee. Aayidaamtu yoo jettan immoo ida'amuu ishee dura ulaagaan ni jalqaba wanti uummatarraa saamame uummataaf deebuu qaba. Ilaamee yaa fira koo akka lamuun saamamne akka lamuun salphanne akka nutti hin deebine cabni jarraa digdama tokkummaa arganne kana kunuunfachuun dirqama. Gamaa gamana teenyee akka lagaan argutti bukoo wal dibuu manna goolatti wal gorfanne.